አባቴ ሀቢቢ ድምፅህም ደከመ አይቼ አላውቅም ልክ እንደዚህ ታመ። Rabbiiti yaa Rabbi, musaafira baane yaa Rabbi, ganda fagoo irraa dhufne yaa Rabbi, lallaba Ibrahim. Akkasii obboloowwan kiyya, insha Allah du'aayii akkanuma isinii kadhanna. Haganumaaf isinitti wanni jenneera haa godhuudha barbaanna obboloowwan kiyya. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Waan hajjii takka takka irra waan ammallee udhiyyaa akkaataa itti gorra'anillee osoo walii himne barbaachisuma jechuu fi daqiiqaa takka waa'ee uhudiyyaa irraa yoo ka dubbannu taate, uhudiyyaan namni qaluu barbaaddan, uhudiyyaa qaluun waajiba moo sunnaa jechuu keessatti sunnaa mu'akkadaadha. Sunnaa mu'akkadaadha. Sunnaa mu'akkadaadha. Uhudiyyaan sunnaadha, waajibaa miti gorra'uun. Obboloowwan keenna, namti hadiisi Ummu Salamaa keessatti Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam waan jedhan, idaa yoo ni gorra'uu rifeensa isaan tuqin, qeensa isaallee ammallee ittiin hin buqqisin jedhanii. Nahyi jira. Nahyiin kun ulamaa'iin karaa moo tahriima jechuu keessatti wal dhabanii. Wa Imaamu Shaafi'i wa Imaamu Maalik wa riwaayatan an Imaami Ahmad karaa jibbaadha. Riwaayaa takka ammoo Imaamu Ahmad irraa haraama jechuun argamee jira. Abu Haniifaan karaallee miti, haraamallee miti jedhanii. Walaakin qawliin jumhuuraa karaa jibbaadha malee haraamaa miti. Walau haraama osoo jenne iyyuu, akka riwaayaa Imaamu Ahmad takka keessatti osoo haraama ka jennu iyyuu taate, ima gorraataa ta'a dhimmaa setoyta jechuma malee waan biraatii miti. Walaakin karaa jibbaadha. Ufirraa qeensa fuudhuun jibbaadha malee haraamaa miti. Kanaaf obboloowwan kiyyaa, waa eeggatuun barbaachisaadha. Ahkaama sharii beekuun barbaachisaadha. Eegana ammoo hoolaa udiyyaa kana qaluun sharxii afuri. Hoolaa udiyyaa sharxii afur barbaachisa. Awwalan an takuuna min bahiimati an'aam. Bahiimaa an'aamaa irraa ta'uudha. Bahiimaa an'aamaa jechuun sadi. Re'ee hoolaan takka, gaala, horii. Kana ta'uudha ka bahiimaa an'aamaa ta'u, wanni biraan bakka'u. Wathaaniyan, lammeessoon ammoo sharxiin udiyyaadha lammeessooni waggaan isii guutamuudha. Waggaan gaalaa 5 ta'uudha. Waggaan ammootiniin horiidha 2 ta'uudha. Waggaan re'ee 1 ta'uudha. Waggaan hoolaan ammoo ji'a 6 ta'uudha jedhan. Sadeessoon sharxiin udiyyaadha maali jennaan, waan takuuna saliimatan min al-uyuubi jedhan, eeybirraa nagaha ta'uudha. Ta dhuka fixatte ta'uu dhabuudha. Tokkollinni isii manatti hambise ta'uu dhabuudha. Erga ammootiin hin bittee booda yoo dhukkubsatte homaan taatu, yoo martooyte homaan baatu, homaan taatu. Eega udiyyaa jettee maqaan irratti dhaame, eega bittee booda homaan ta'u. Afreessoon ammoo waytii isaatti qaluudha. Osoo masgiidan dhaqiin, osoo salaatiin yoo qalte, foon kee foon wanni ta'a, foonuma mananni nyaattu ta'a malee udiyyaan jedhamu. Akkasi ummata keennaa, kanaaf waa hedduu waa beekuun barbaachisaadha. Ulamaa qabdanii, ulamaan isin bira jira. Ulamaa Rabbiin nuu kennee jira hedduu. Wallaahi warra hajjii kana yoo argitan, salaanni isaanii akkatti salaatan nama ajaa'iba. Warri faranjii kunniin nama ajaa'iba. Akka itti xawaafan, beetii wayita xawaafan akkanatti tuqanii, beetii akkanatti tuquun hin ta'u. Hajar al Aswadii Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam yoo ammootiniin bira kalaayan ni dhungatanii, yoo ammootiniin bira kalaa'uu dhaban ammootiniin kaazaraan tuqanii kaazaraa san dhungatanii, yoo kaazaraan tuquu dhaban ammoo harkuma itti istilaama godhanii. Ammoo nama zahamaa godhuun hin barbaachisu, nama dhiibuun hin barbaachisu, nama dhiibuun haraama. Hajar al Aswadiin dhungachuun sunna, sunnaa jedhanii haraama dalaguun hin ta'u. Ilmi namaa ammootiniin ittu faxaaya beeytii kana kilaafa sunnaati, faalaa sunnaati. Umariin Rasuulli Rabbii, ati namticha nama jabaadha, qaawa yoo argatteetiniin jetteetiniin jette dhungadhu, yoo qaawan argatin nama izdihaaman godhin jedhanii Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Alhamdulillaahi, faallaa shari'aa hedduun namaa dalagaadha jirra, iji teen agartu. Alhamdulillaahi, nuti warra akka Baalee, akka Harargee, akka Jimmaa, kutaan Oromiyaa kutaan 11n kunniin shari'aa Rabbi hedduudha ni hordofna. Ummanna keennallee asitti barsiisaa jirra, ni beekanii barataadha jiranii, alhamdulillah jechuudha barbaade. Asumarra isinirraa bu'aa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam ustaaza? Nagaa bareeda jira, akka gaarii jira. Homaan jedhu, alhamdulillahi, rabbiin asiin nu gahate, fuulduraaf illee isuma jira. Ee wallaahi, rabbiin baga bakka hawwii keessanii baga isin dhaabe isiniin jedha, ustaaza. Amiin, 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 amiin. Nama maraa rabbiin haa. Ustaaza, yoo meeshaa baay'ee fudhattanii galiin bishaan zamzami wayii namatu amaana natti dhaamate na fuutanii galtanii? Tana keessaan godhan, keessaan nu eessumaan haasa'a rakkoo Baa qabu. Bilbila hin qabu, rakkoo hin qabu, maali wanni. Laa, abba, waan isiniin jedhu. Follow isaanillee hin qabu, bilbilallee hin qabu, sanumaaf. Ibaadarra jirra, insha Allah. Way pileenii addaatiin gala, isheen roobi pileenii namni yaabbatuun gala. Anumma hanuu rabbi nagaan naa galchu, bishaan baachuu miti. Anumma hanuu nagaan haa galu, rabbiin nagaan na fide, nagaan naa galchu. Akkas isiin jedha, obboleettii tiyya, ulfaadhu, barakadhu, xiqqoo meeshaa amaanaa namaatti illee na bira jira. Kiyyayyuu osoo hin bitadha jedhee iyyuu hin argadhu. Kiyya osoo hin bitadha jedhee iyyuu hin argadhu, amaanaa namaatu na bira jira. Namni na kenne, ka ummaa kiyyaa, meeshaa haadha tiyyaa na kennanii akkasi. Meeshaa ummaa tiyyaa keessaa immoo hir'isuu hin danda'u, akkasumaan shaantaan na bira jira, akkasumaan galaani. Kiyyaa akkanumatti gala jechuu barbaade, dhiifama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, maqeerroo yoo ka nama agartu taate ishii keessas dubbisaati naaf himi. Ustaazatti illee himee jira maraafiyyuu. Isa qabe yoo inni ribaa ka'e. Inshaallah. Sheekaa Roobee. Bari wallahi isin dubbisuu barbaade, karaan cufaa beeytanii, tasriyaa hin qabu. Bakkuma jirtan ta'a, gizeen asmaraadha. Gizeen asmaraa jedhan akka qamadii biyyaa. Qamadii biyyaa namni kumbaayineera jala fiigaami. Gizeen ijoollee makka jirtullee asmaraa jedhan, ijoolleen teenne homa nuu dawwaltee assalaamu alaikum jedheyyuu kunuu gaya, wallaahi akkanumattuu rakkina namaa baraa namni hin beeka. ليس الخبر كالمعاينة jedhan. ليس الخبر كالمعاينة jedhan, oduun akka argaatii miti jedhan, wayita biyya jiru ijoollee teenna aaraa turre, sila ijoolleen maaluma taate jedhu. Namni ijoollee teenna as dhufee komate, wallaahi innuu sirrii hin jiru. Ay dhufee cinqaa kana argee, dayfa akkanatti dayfamu kana argee ijoollee teenna komatu jechuun, laa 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 laa, ta du'aayii godhanii fi wallaahi harama keessa dhaabatanii hajaa ofii irra hajaa jaraa dursanii yaa rabbi ka jedhan, akka kiyyatti. Hajaa ofii dhufa dhiisanii caal hajaa jaraa, yaa Allah, ijoollee tiyye, saba kiyye, yaa rabbi, saba kiyye jedhanii booyan. Akkas. Laasan qofa ifoo osoo hin taane, kiingii wajjin haasofnee turre, hin dhufnaa naan jedhee ture. Deebi'ee malaanaan jennee na fakkaate, Jiddaa dhufneeti gaaf tokko achitti bira goraarree gad deemna naan jedhee ture iyyuu, malaanaan jennee na fakkaate. Laalaa, rabbiin isin haa jabeessu, bakkuma jirtanitti rabbiin isin haa tiisu, sodaa isin sodaattan rabbiin isin irraa haa qabu. Haa ta'u, dayfa keessan dhiiga keessan nyaattan arginee jirra. Akkasittuu ammootiniin waa hedduu dalaydan, gurri nu dhaga'a, masjida ijaaruun, buqqaa gargaaruun, ammoo afaanumaan wal loltan malee yoo gandaanillee walitti kaatan edaa isin badummaa waliin qabdanii, edaa walumarra sabni kun, yoo sabni Oromoo kun yoo kun achii ta'u asii kuun illee qaata walii birmate, kuun illee qaata walii iyye, yaa rabbi, ijoolleen tun afaan jaraatti wal cabaqa, afaanuma jaraa kana laaltee, yaa rabbii kiyya, guyyaa qiyaamaa gaaddisa kee jala kaayadhu, yaa rabbi, irra naa dabriif badii jalaa je'ee qaata du'aa isinii kadhanne wallaahi. Sii gala, nuti ibaadaaf dhufne, hajjii dhageessinee ofirraa galla, hajjiin mabruura rabbiin nu haa taasisu. Hunda keenya Hajjii booda karaan banaadhaan dhufna. Hajjii asiif dhufuu hin dandeenye malee hajjii booda hin dhufa anillee. Rabbi haa jedhu, kaanullee inshaallah nama wal argu rabbi nu haa godhu. Way mana barumsaa magaalaa Roobee keessa dhalanne taateetiin guyyaa isaan nu kaasan malee hin ta'u jechuun hin danda'amu. Rabbi nu haa laaffisu, akkanumatti nama wal argu rabbi nu haa taasisu. Du'aa isinii goona, jabaadha. Wallaan akka kiyyatti garaa na nyaatan, akka kiyyatti aasaara rasuulaa mara deeme natti mul'isanii mikiinaan na fuudhanii. Faana rasuulaa mara deemee, goda gaara Hiraa'aan dhaqee, goda bakka Abii Bakrii waliin ta'aniin dhaqee, kana maratti du'aayii kadhadhe, Muzdalifa keessa bahee, Mina keessa bahee akkana du'aayii kadhadhe. Yaa ummata keenya, ammallee wannan isinii dhaamuu barbaadu, warri hujjaajotaa, warri hujjaajotaadha, guyyaa 8ffaa nuti tamattu'a goonee guyyaa 8ffaa Zilijjarraa Makkarraa harramatuu qabna. Akka amma jedhamaa jirutti ammoo guyyaa torbeessoo keessaa mina seentan jechuun suni dubbii dogongoraati hin ta'u. Guyyaa saddeettaffaa yoomii tarwiyyaa jedhan Makkarraa harramannaa. Eega harramanne ammoo zuurii fi asraa minatti salaan. Yoomii tarwiyyaa jedhan. Yoomii tarwiyyaa wanni inni jedhameef gadaa Nabi alayhi salaatu wassalaam layni hin jiru. Muzdalifaa fi Arafallee layni hin jiru. Minaa kanaa bishaan waraabatanii deeman. Saniif yoomii tarwiyyaa jedhamee. Eeganaa mina ammoo achi bullaa. Magriibaa fi Ishaa'illee achi salaannee borganama guyyaa sagleessoo san Muzdalifa keessa baaneet masjiida Namiraa san kutubaa achitti godhanii, imaamni kutubaa godhee, zuurii fi asraa jam'u taqdiimiin salaatanii Arafa seennaa. Eega Arafa seenne ammoo namni keenya faallaa shari'aa namni tokko tokko ka dalagu jira. Jabalurrahmaa jedhanii, Jabalurrahmaan gubbaa hin bayamu. Rasuulli Rabbii itti dhiyaate malee gubbaa hin baane. Faallaa shari'aa akka hin dalayin. Jabalurrahmaa gubbaa hin baane. Gaala achitti ammoo tiniin hiikkatanii itti dhiyaatanii tiniin jedhan malee, caalaan wanni jedhanii guyyaa Arafaa Rasuulli Rabbii "Laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu, alaa kulli shay'in qadiir" jedhan guyyaa Arafaa. Eega aduun ammoo tiniin zawaalte seenanii du'aayii kadhatanii, eega aduun dhiite achii kayan. Namtichi osoo aduun dhiite achii ka'uun hin dandayamu. Yoo ka achii ka'u taate dhiiga isa qabata. Eega kana ammoo tiniin aduun dhiite ni deemaa. Garam deema jennaan gara Muzdalifaa. Magriba eessa salaata? Magribaa fi Ishaayii jam'u ta'kiiri Muzdalifa salaata. Yoo karatti illee salaate homaan ta'u. Magribaa fi Ishaayii jam'u ta'kiiriin achi salaata Muzdalifatti. Muzdalifa eega salaate Muzdalifaan ni bula. Maaliif jennaan hin rafaa, dalagaan dalagu. Maaliif jennaan bor dalagaa afurtu isa eeggata. Rasuulli Rabbii hin rafan alayhi salaatu wassalaam. Subii salaataniit eegana ammoo tiniin achii ka'an. Warroonni ammoo akka dubartii, warroonni dadhabbinna qaban, qaamatti dadhabbinna qaban, dhukkuba kan akka dubartii laaffifamaaf, halkan keessa eega qamarri seene hanga laga sa'aa halkan sa'aa 9 irraa yookaan sa'aa 10 irraa deemanii jamraa darbatan. Ilmi dhiiraa ka danda'u ammoo Muzdalifaan bulee subii achitti salaatee, ganamas ammoo tiniin eega aduun baate jamraa darbachuudha qaba. Jamraan inni darbatu sun ammoo dhakaa torba. Dhakaan torban sun ammoo xixiqqoo ta'uu qabdi, mi namaa fudhata. Ta guyyaa har'aa mi namaa fudhata. Ta guyyaa boriillee mi Muzdalifa yookaan Minaa fudhata. Dalagaa afurti isa eeggata guyyaa kurneessoo iidaa san. Tokko hin darbataa, tartiibaan deemanii tokkoffaa darbatu, lammeessoon ammoo waa gorra'uudha, sadeessoon ammoo rifeensa ufii, afreessoo xawaafa ifaadaa yookaan xawaafa ziyaaraa ka jedhan san godhuudha. Waa sadiin kana ammoo osoo hin darbatii yoo gorraatellee homaan ta'u. Osoo ammoo tiniin mataa rifeensa ofirraa naadii yoo darbatte, yoo gorraatellee homaan ta'u. Tartiiba kana yoo wal jala ooftellee homaan ta'u. Akka kanatti deemama. Kanaaf namni hajjii dalagaa hajjiillee beekuun barbaachisaadha isiniin jechuu fi jabaadhaa, ulfaadhaa. Namoonni takka takka yoo hin beekne ammoo silkii asitti illee himaa jirraa, silkiillee nu haa dawwalanii itti himnaa. Kanaaf ulfaadhaa, jabaadhaa isiniin jedhanaaf. Ustaaza, mucattii wayiitu as jalaa jiraati. Nama beeytan isinillee mucattiin teenna. Du'aayii naa godhaa, waa yaadee ustaaza, isin bakka dhugaa jirtanii isiniin jettee munaatu as jala jira. Du'aayii godhaaf himee mucattii sana wani wallee beekuu Munaat dandeettani. ilmoo, munaat ilmoo, munaat ilmoo, awwalli hajaan nu qaqqabee munaat ilmooti. Munaat ilmoo har'a gaara gubbaa baanee maqaa isii wallaalu har'a maqama wallaalee gaafa gaara san daqiiqaa 49 deemne abboo, anaaf sheeni kiyya kan irra qare. Sheeni sun sheeka jabaa bar, darasummaa macarrashaa isaanii angeetu irraa qara'ee ilmi irraa gingilchee biraa tare. Sheeni sun ilmii nama jabaa bar. Sheeni nahwii, sarfii, mantiqii, usuula fiqii, nahwii, sarfii, muhaddis, laa il akkana hubatan kan Sheekh Yusuf Ciroo irraa qubatanii. Sheeka lama arge, sheeka lama. Harama kana keessatti sheekan irraa qare. Sheekh Jamaal Gamoora umraaf dhufanii jiranii amma galan, hajjii eeguu hin danda'anii galan, isaanillee Sheekh Yusuf Ciroo irraa qubatan. Sheekh Umarillee Sheekh Yusuf Ciroo irraa qubatan, wal argin. Jarri lamaan ammoo wal hin argine, darasummaa keessa waliin wal hawwitee walii yaabatan. An ammoo jarri lamaan arge garagaratti. Sheeka kiyyaarra ganama subii akka salaanneen haramarraa eessa bahi? Jabala ammoo tiniin Hiraa'aa dhayne, gaara Hiraa'aa bakka Rasuulli Rabbi Quraan itti bu'e. Achitti du'aayii kadhanne, yaa Rabbi jenne. Munaat ilmoo jechuu wallaalee badaa, maalii maalii jedhe maqaa wayii dhahee. Akkasitti du'aayii godhee fi munaati ilmoo tiyyaa hajaan ta'e haa taatu, hajaan ta'e haa taatu, hajaan ta'e haa taatu, hajaan ta'e haa taatu. Suudishaallee suudishaafi intala Awustiraaliyaa hajaan teessan haa isinii haa cufamtu, hajaan teessan isinii haa cufamtu. Wallaahi garaan isinii godhu. Munaati ilmoo jannata keessatti Rabbi wal nu haa argisu. Mana kee jannata Rabbi haa godhu. Boottaniimi ani jiruu duniyaa tanan bada du'i. Har'a dayfi kun maal na yaadachiise aduun akkanatti dhaabatte. Ka har'a ammootiin mukayyafa jedhanii mukayyafa jala gurru. Suudiin hin ho'iti bara suudiin hin ho'iti. Nama wayiitu maal naan jedhe dayfa wayii teennee bishaan dhuynee. So Itoophiyaa taate sila amma mana fincaanii dhaqanii asitti ammoo dayfumaan namarraa baya. Ijoollee Suudii tana sheeka bara gariin ammoo ta'ammoo akka sammuu taate jira naan jedhe dayfa kanarra. Garaa na nyaatti ammoo akka sammuu kataa.